arsii keessatti tarkaanfii ilaalessaa loltoota mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP irratti fudhateen injifannoo galmeessuusaa beeksise. Barattoonni yuunivarsiitii Amboo nyaanni isaaniif dhiyaatu qulqullina dhabuurraan kan ka'e hiriira bahuun sagalee dhageessisaniiru. Godina Harargee lixaa keessatti milishoonni mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP maqaa gibiraan manguddootaa fi haadholee walitti qabanii uleen reebaa jiraachuu himan. Caamsaa 2026 shama harka fuune hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa kanneen hangafoota oduutii bal'ina oduutiif hanga dhuma sagantaa keenyaatti na waliin turaan afeerraa kooti. Barattoonni yuunivarsiitii Amboo nyaanni isaaniif dhiyaatu qulqullina dhabuurraan kan ka'e hiriira bahuun sagalee dhageessisaniiru. Bal'ina oduutiif jaalmagarsaa waan qindeeffate qaba. Barattoonni yuunivarsiitii Amboo keessatti baratan rakkoo nyaataa yeroo dheeraaf ture irratti komii isaanii cimsachuun hiriira nagaa bahuun sagalee isaanii dhageessisuu miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himan. Akka odeeffannoon arganne ibsutti barattoonni kunneen nyaanni isaaniif dhiyaatu qulqullina kan hin qabne ta'uu fi fayyaa isaanii irratti dhiibbaa geessisaa jiraachuu himatu. Hiriira isaanii keessatti barattoonni sagalee dhageessisaniin gaaffiin keenya gaaffii lubbuun jiraachuu fi dhabamuuti jechuun kan ibsan yoo ta'u, isaanis nyaata gahaa fi qulqullina qabu argachuu dhabuun barnoota isaanii irratti qofa osoo hin taane jireenya isaanii guutuu irratti miidhaa geessisaa jiraachuu seeraniiru. Haala kanaan nyaata nyaannu malee akkamitti jiraan gaaffii keenyaaf deebiin nuuf deebi'uu qaba jechuun gaaffii isaanii ifatti kaasanii akka jiran itti dabaluun eeraniiru. Dabalataanis barattoonni akka jedhanitti yeroo hedduu rakkoo kana ilaalchisee komii dhiyeessaniin deebii gahaa argachuu dhabuu fi kana malees yeroo tokko tokko gaaffii isaanii dhiyeessuu qofaaf tarkaanfii cimaan akka irratti fudhatamu himatu. Nyaata qulqullina hin qabne hin nyaannu jechuun keenya qofaaf yeroo hedduu reebamuu hin qabnu jechuunis haala keessa jiran ibsaniiru. Maddi odeeffannoo keenya akka ibsutti hiriirri kun nagaan kan geggeeffame yoo ta'u, barattoonni kunneen furmaata ariifachiisaa akka barbaadan hubachiisaniiru. Woboon zoonii lixaa fi arsii keessatti tarkaanfii ilaalessaa loltoota mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP irratti fudhateen injifannoo galmeessuusaa beeksise. Bal'ina oduutiif jaalduniyaan waan qindeeffatte qabdi. Gooftaa mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP kan ta'e Woboon Abdii Sabaa zoonii lixaa keessatti tarkaanfii ilaalessaa waraana mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP irratti fudhateen injifannoo galmeessuu isaa beeksise. Gaachanni Oromoo Woboon Abdii Sabaa godina lixa Wallaggaa aanaa Lataasibuu ganda bukkee Goorii keessatti har'a caamsaa 2026 daandii gurraacha gubbatti tarkaanfii ilaalessaa waraana mootummaa naftanyaa PP irratti fudhateen du'aa fi madoon adabee injifannoo boonsaa galmeesse. Tarkaanfii Woboon fudhate kanaan loltoota mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP 5 battalumatti kan du'an yoo ta'u 2 immoo madoo ulfaatan rukutamuun isaanii mirkanaa'eera. Gama meeshaatiin qawwee keemii hedduu rasaasaa fi hidhannoon waliin loltoota mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP irraa hiikamuun harka Woboo seenee galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof ooleera. Bifuma kanaan Woboon zoonii kibba baha Oromiyaa godina Arsii keessatti tarkaanfii ilaalessaa waraana mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP irratti fudhateen injifannoo argachuu ajajaa Woboo zoonichaa beeksiseera. Golee Oromiyaa mara keessatti tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP irratti fudhachaa jiru jabaatee itti fufee jiraachuu odeeffannoon maddeen irraa argaman ni addeessu. Irree fi gaachanni uummata Oromoo Woboon godina Arsii aanaa Roobee Diidaa ganda Burqaa jedhamtutti ebla 28/2026 tarkaanfii humna diinaa irratti fudhateen loltoota mootummaa du'aa fi madoon adabee jiraachuu beeksise. Tarkaanfii Woboon fudhate kanaan humnoota mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP 7 battalatti kan du'an yommuu ta'u 4 immoo madoo ulfaatan adabamanii jiraachuun isaanii mirkanaa'eera. Haaluma kanaan meeshaalee waraana AKM fi rasaasa hedduu dabalatee dugda humnoota mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP irraa hiikamuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif galii taasifameera. Injifannoon uummata Oromootiif qabsoon itti fufaa Oromiyaan biyya. Godina Harargee lixaa keessatti milishoonni mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP maqaa gibiraan manguddootaa fi haadholee walitti qabanii uleen reebaa jiraachuu himan. Bal'ina oduutiif jaalmagarsaa waan qindeeffate qaba. Godina Harargee lixaa keessatti roorroo daangaa darbeen milishoonni mootummaa naftanyaa bilchiginnaa PP maqaa gibiraan manguddootaa fi haadholee walitti qabanii uleen reebaa jiraachuu maddeen miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himan. Akka ragaaleen viidiyoo wal qabatan toora miidiyaalee hawaasaa irra naannawaa jiranitti fi maddeen odeeffannoo biroo mul'isanitti godina Harargee lixaa aanaa Doobbaa magaalaa Hades keessatti
milishoonni mootummaa maqaa gibira maanguddootaa fi haadholee Oromoo irratti roorroo cimaa raawwachaa jiraachuutu mul'ata. Namoonni umriin isaanii guddaa ta'ee fi dubartoonni hedduu walitti qabamanii jaleewwan mootummaa nafxanyaa bilxiginnaa PP kanaan ulee reebamuu fi salphifamuu ragaaleen adda addaa ni mul'isa. Gochoonni fokkisoon gara jabinaan ummata nagaa irratti raawwatamaa jiru kun yeroo maanguddoonnii fi haadholeen Oromoo maaloo nu dhiisa jechuun kadhatanillee milishoonni kun reebicha itti fufanii akka turan mirkanaa'eera. Dabalataan odeeffannoon maddeen irraa nu qaqqaban akka ibsanitti tarkaanfiin kun maqaa gibira walitti qabuu jedhuun gaggeeffamaa kan jiru yoo ta'u ummata irratti immoo gochi seeraan alaa fi mirga namoomaa cabse raawwatameera jechuun miidiyaa walabummaa Oromiyaaf eeraniiru. Warri miidiyaa walabummaa Oromiyaaf yaada kennan akka jedhanitti hawaasni magaalaa Hadasii fi naannichaa gocha humnoota mootummaa nafxanyaa bilxiginnaa PP kana akkan balaaleffachuun rakkoo kanaaf immoo furmaanni waaraan akka argamu tarkaanfiin hatattamaa akka fudhatamu gaafataniiru. Akkasumas qaamoleen mirga namoomaa akka gocha kana irratti qorannoo walabaa geggeessanii fi namoonni itti gaafatamoo ta'an seeratti akka dhiyaatan jechuun yaadaa fi yaaddoo isaanii itti dabaluun ibsaniiru. Eegaa hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa oduu namaaf qabnu kanumaa oduu birootiin hanga walitti deebinuu nagaan nuuf tura. Horaa bulaa deebana.